Si ati humamara keessa hin seeninii xilliq hin jedhinee. Maaliif hin seenne? Maaliif hin seenne? Masde kan. Maaliif hin seenne? Akkamiin nan dakan intalli bar ati siif firaa mi anafis fira. Akka afaan kee akka afaan walitti cabsa. Maal na goota? Ilmaa inni iyyitee jirtu. Inumaan iyyitee Afaan kee walitti ganaa ati waan Afaan walitti qabadhu. Aannan dhayin. Afaan walitti- Aannan dhayin. Aannan dhayin sayid. Afaan walitti qabi. Wallahi kan isaan kana sirra harcaasa. Dubartii tana xarafa isii geette. Mush fiddee mana kanatti natti osoo miti. Bakka isiin jirtu dhayxee dhagahee anaaf isin. Anaaf isin itti nyaadhu itti dhugi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota Nuuriyaa Shuu akkam jirtan, nagaa keessanii? Egaa addaan fagaannee turree jirra, laakiin har'a jabduu akka ajaa'iba waan garaa na nyaate, aara akka malee aareetii waan hin taane natti uumame. Isuma jecha har'a hordoftoota kiyyaa gabbayeetan akka gabbayee hordoftoota kiyyaaf naa beekan. Kanaaf har'a Abdiin akka malee na aarsee jira. Akkuma ilaaltanii gaddallee jaartiin bakka ani hin beekne keessa ati hin beekta itti waan hedduu na goote. Kanaafuu abbaa manaa kiyyallee intalli silaa dubartiin akkuma harmeerra irraadha. Onneen ishii waan takka hin beektu. Kanaafuu ani hiriyaa kiyya bira dhaqeen dhufaa jee kan manaa guyyaa takkitti ana turee gaddeebu ishiin intalli mana hin jirtu. Abbaa manaa kiyya akkasitti intala akkamitti akkana dalagdaa jedhee galgalaan manaa baase. Saayid akkasitti isa yaameeti nin gaafadha, maaliif akkana inni godhe gaafachuun dirqama jedhee tanan har'a isa yaame tanan waan kanarra dalage maalummaa kaasee intala baaseetii ala gad darba halkaniin jedheetuman akka malee aaree jira. Mee waan inni jedhu kanarra kaasee waan isheen manaa baaseef nin gaafadha. Hordoftoota kiyya, amma isaa gorfaan ribe jiraa, dhaqee yaama, na faanaa tura siin jedha. Hordoftoota kiyya, ka amma inni gorfaan riba dhaqee tanan yaamee dhufee, garuu ani viidiyoo waraabnaan jenneeni waan si wajjin mari'adhu waa qabaa jedheetuman yaamee, mee waan inni jedhullee walumaan dhageenyaa siin jedha hordoftoota kiyya. Maa ture immoo taadee? Boo maal keessatti amma maal gochuun mataan nu keessatti maal yoo nuti haasoftu? Kottu kan taa'e walumaan haasofna, maal akka. Haa? Kottaa ifama hoo. Namni taa'e. Anti yaafuu dadhabe, hoggaa ani rafu jiru dhuftee natti dhiyyini, hoggaa namni taa'ee tii tana, hoggaa namni taa'ee akkanumatti, hoggaa nagaa namni waa taa'u haasofni sitti dhufu. Takkatuu namni rafu hoggaa nama hirribaa deema sitti dhufe haasofni. Ati namni amata tokkollee turanii hogguu waa tokko namni yaada dhufee mari'annaa jedhe gizee wanda aartaati. Waan ofii malee kan nama dhageessu. Kan nama sitti dhaga'amus yaa. Hirribni yaada itti deemta rakkoo Argu qaba. jettaan torbaan kana keessa waan itti jiru. Beekee. Maal qaba yoo na dhiifte, maal ta'uu mataan dhukkubsatu illee jala deemte. Maal si jedhe amma waan Halaas nama hin itti- mari'annas jedhe kana teessan ta'e wayi beektaa? Maal mari'atta? Maal ol ka'a? Qaata isaa meeqas ta'utu jira, maal mari'atin hoggaa Maal ol sana? Haqa ka'a? nama gallaan mari'achuuf deema. Maal taaree? Of fayyaa waan Eenyu wajjin hojii mari'atta? deemta malee. Jedhi waan jettu amma jedhi. Kanan si je waan hamtu miti, waanuma ati beektu kanuma deemaa jiru. Nama. Deemaa jiru. Kanuma Abdii fi Zamee shoolsani gaa. Maal ta'e? Jechuun atis haadha abbaa ilmaanaati. Anillee haadha ilmaaniiti. Akkamitti dubartiin fuuteetuma halkan hin gabbaasta? Bineensatti akkamitti kennita? Anaa ishii akka obboleettii hangafaa, akka maalii ishii ilaaluu, ishii ijoollee tiyyaaf kabajaa qabdu, anaaf kabajaa qabdu, anaaf ishii kabajaa qabu, akka ishii jaaladhu kana bakkaan hin jirre eeggattee galgaluma akkamii baatte odoon hin beekan. Marii hin qabu, ana wajjin illee mari'attumaa kophaa mana keessatti kophee kophaa mari'atta. Har'a kana sitti qaxxaqanii si erganii? Eenyuun maal sammuun qabu ani yaadu? Ha? Sammuun qabu. Yoo qabaatte hoo? Maali sammuu kiyya deemu maal matte? Si ati humamara keessa hin seeninii xilliq hin jedhinee. Maaliif hin seenne? Maaliif hin seenne? Masde kan. Maaliif hin seenne? Akkamiin nan dakan intalli bar ati siif firaa mi anafis fira. Akkamitti siif hin? Maalum humaan Fira jaarsa kana humaanii hin ta'e jedhee godhe keessa seenuu maaluma si galche? Maali? Guziyaati waan hin taane keessa hoo si seente si jedhe sila. Maal nuun hin taane kan keessa? Intala dubartiin intala akkamitti gabbaastee alatti darbita alatti galgalaan? Intala dubartii haqa isin xiqqaalaa manatti naa dhaltu eega taa'e. Maaliin diqala si dabti? Ana na mari'attanis dubartiidha. Maal ta'uu sii mari'a? Anta ati dubartii dhaltee dhalchitee si jalan qabu. Maal ta'uu sii mari'adha naa himiin jedhee bari numa. Ishiin akkana balleessite maal jettaa, waan gaarii dalagaa jirti jettee ishiidhaa waan annan mari'atte. Isiin yeroo- Waan mana keessaa marii kophaa keetti mari'attaati. Ani keessatti seenuu hin danda'u. Afaan natti marin. Akkana moo mataan dhukkubuu jira. Ani dantaa keessa mataa si dhukkubee si dhukkubaa ta'e nan galchu ani isa kan mantala sun mataan na nyaatu jira malee dhukkuba mataa keetii na nyaataan jiru ani. Tamaa. Wanni ati amma na jala deemtee anaa gachiisee hirriba keessaa kaaftee na fiddeef cinqii kana natti qaruuf. Maa cinqiidha? Amaana jedhanii warri kee akkasitti akka hangafatti waa hunda amaanaan intala tana amaana jedhanii amaana sanii ati amaana sanitti qabattee hin teenye intala biyya namaatti nu malee fira hin qabnu nama biraa nama beektu hin qabnu. Mee na fichisiise dura akkanumatti namni halkan illee gabbaasee nama hin beekne eenyu biraa dheettu jettee gabbaasee darbitee miti. Eenyu biraa dheettu? Eenyu biraa dheettu? Nu malee fira qabdi. Kamana fidatte san bira dheetti. Kan bira fidatte san. Kamana fidatte. Maal ishii isatu tirfee malee ishitti dhage. Isumatti dhufee. Ayiwa ayiwa. Akkanatti yaadda. Akkamitti akka yaadde isumatti itti dhufee malee maaliin beekti? Ishiin nama beekti mee? Gabbaatee nama beekti hoo nama beekti eessaa? Isiin qooda kana sii kette. Maal qooda naa geessi? Ani hin beeku ishee. Qooda kana sii keettee Noo wajjin jirti, noo wajjin jirti. Maal sii wajjin jirti? Ishiin noo wajjin jirti waa'ee Atillee ishii gaafa nama hedduu hin beeku. atillee harka keessaa qabdaa jechuun waan isiin dalagde. Maal akka qaba? Maal jechuu duuba? Na wajjin jirti jechuun situu iyyuu waan Noo sana wajjin jechuudha. jirti sin jedhe noo wajjin jirti ma intalli sun nama biraan beektu akkamitti gabaastee darbite hin jedhe baran. Akka feetatti qo'ee maal inni immoo wanni maalli kana guutu wanni maan dubbii tana kaasuu si gansisiise. Eengaddumaa hoo ani shabakaallee banee hin beekne waan hin beekne kana sababa keetiin ana oduu nan mariyaatiin kanallee hafu ana nan mariyaatiin gabbaatee fattaalummaa galtee jaartii himatte. Ishiin dhuftee akkasitti narratti cafaraa oolte. Tamam. Maal asaa jirtan ma beektamu? Ayi waan inni asaa Eenyu fattaan? Sii ka'e. Ana oduu nan mariyaatiin Afaan nuti malee. Afaan kee afaan walitti cabsa. Maal goota? Ilmaan iyyitee jirtu. Ilumaan iyyitee Afaan kee walitti ganaati waan Afaan walitti qabadhu. Ana dhayin. Afaan walitti- Ana dhayin. Ana dhayin sayid. Afaan walitti qabadhu. Wallahi kan ilkaan kana sirra harcaasa. Takka ilkaan takka miti akkasitti tisan narra naaritu. Hayyee. Tisan narra Si bitanii si bitanii haa. Maal na bitani? Intala san deemtee intala ila asii miti biyyattu ka ol baynu akkuma obboleewwan ol ilaalu deemtee na durtee deemtee intala tana himadhuma inumuu waattee kan intala aarti galgala naarratti ka haaritu si xiqqaatte deebitee ishitti deemtee himte. Tamaam ishitti himtee booda si lamaan dhiira lamaan waan dalagdanii baynaan ishidha waliin nuyi nayxe. Hayyee. Eeyyuu atu harka keessa jira malee Si anaa. maal si takka mucattii tana? Ani amma dubbi gabaabaa fedha. Humna mucattii tana maal si galchina? Eenyaan galchu? Amaana keetii jechuun bara kiyyuma amaanan illee. Amaanaan kee badduuti. Humna mucattii tanaa waan si galchi qabda. Ani chaaluma kana ulee na sodaachisin habibi. Qabdaa qabdaa waan mucattii tanaa. Waan si galchu wayii waan Inni mucattii tanaa qabaa'ee qabda. amaana keetii jechuun anis amaanuma. Amaanaan kamaal? Amaana warra kishi. Isiin eedii amaanaa sana. Ishiin eegachuu amatu baasuun qabdu si jee barmana. Akkam godharee? Baasuun qabdu. Ayyee. Amma san sirraa eegadhu intaluma tanaa bakka ishiin jirtee fiddee mana deebistamoo? Oo innillee bakka ishiin jirtu barbaadee sin lama fidee adeemsu immoo akka ani godhu barbaaddan. Waan hin taane keessa na Manaan naa deebista. Manaan naa deebista. Ni deebisaa ka'e barbaadee inni ani dura hin barbaadu. Akka keessan ani akka yaada kiyyatti sin kakadha nagoomaan sin gaafadha. Intala tana bakka ishiin jirte akkuma mana keessa baasee sababa isaatii mana keessaati baastee darbitee sanis bakka fe'e barbaadee fidee manatti adeemsu. Hin deebisu taanaan bakka ani dhaqee ilaali. Boolloo keessa ምን maxxanee ማለት ፈልጌሽ ነው አንቺ? እንደዛ ምን ማለት ፈልጋለህ? ምንም አልቋጠርኩም። ልጅቷ ከየትም ከጉድጓድ ውስጥ ቢሆን አውጥታችሁ ልጅቷን የምን ጉድጓድ? ልጅቷን ካላስ ያወጣሃት አንተ አይደለ? ከየትም አንተና አብዲ ፈልጉና አምጡ። ግዳጅ አለ ገና ወደህ አይዋ ግዳጅ አይደለም ተገደህ ታመጣለህ። እምቢ ካልክ ደግሞ ምን እንደማደርገው እኔ አውቃለሁ። ማን? እኔ ራሴ። እስኪ ያሳይኛ። አንተ አምጣ አሳየኝ። ወንድ ነሽ አንቺ። እስኪ አንቺ ሴት ሆነ ሴት አንተ ሴት በወንድነት ነሽ። እስኪ ያሳይኛ። አንተ በወንድነት ነው የምታሳየኝ አይደለ? እኔ ደግሞ ሴት ሆኜ አሳይሃለሁ። ታመጣታለህ፣ አምጣት። አፍንጫሽን ይዘህ እንደ እሷን እንዳትወራወሪ እሷን ልጅቷን ደግሞ ካላመጣሃት ሳይ ነግሬሃለሁ። እኔ ልጆቹን እዚህ ጥዬልህ ከእኔም ከእሷ ጋር ትሻላለህ። ተማም ሂጂ። ብቻህን ትኖራለህ ሂጂ። ከልጆች ጋር። ይለያል። አንድ ቀን አታድርም። እስኪ አንድ ቀን ይለያል። ሂጂ። አታድርም። ተማም ሂጂ። አሁን እንደዚህ ጠረቅ ጠረቅ ብለህ ሂጂ ሂጂ የምትለው ነገ በደቂቃ ከኋላ የተከተለ ሴትዮ አይዋ እንዴት የሚያደርግሽ ዛሬ? እንዴት ያደርገኛል? እንዴ እኔም ሴት እኮ ነኝ። ሴት ልጅ አለኝ፣ ሴት አለኝ። አፍሽን ትዝጋለሽ። አልዘጋም። ባልዘጋ ምን ታመጣ? አቀምተው ቤታሪ ምንም አታመጣ። እንደፈለገ ይሆናሉ። ልጅቷን አምጣ። ማታመጣ ከሆነ ደግሞ ያልሆነ ቦታ ትገባለህ። خلاص Akka barbaaddu alaarra hin taatu. Akka lubbuu teetii yoo ta'u feete isa irratti hin tiraa. አንተን ምንም አልፈራም። እኔ ምንም ብትለኝ ለምን አንቀ እንትን ላይ አትሰቅለኝም? ከፈለክ አይፈራም። ልጅቷን ታመጣለህ፣ ከየትም አድርገህ ታመጣለህ። ለምን እንዳይት ጉድጓድ ውስጥ ገብተህ አታመጣም ልጅቷን? hin beeka. خلاص አይ የእኛ ሚስት ጀግና። አይዋ አየህ ሴት ነኝ እኔ ለጃርቲ ሴት ሴት ነኝ እኔ ምንም ሴት ልጅ አለኝ ከስር ምን እንደሚመጣ ምን እንደሚገጥመኝ አላውቅም። በእኔ Amma goota dubartii ta'u dubartii kee ta'u ሴት ልጅ አለ ካንተ maal haratti natti hin ta'u ሴት dhala ta'u kee ላ ልጅ ሴት ልጅ ነች። እሷን አውጥተህ በልጅ ላይ ምን እንደሚደርስ አታውቅም። Akka isii funyaan qabee gabbaa isin funyaan qabee alaga isin darbee እሱን isin እናያለን። Amma sa'aa tanarraa እሱን qabdee. እናያለን። Sa'aa tanarraa qabdee. ምንም አታስፈራራም። Waan intala tana dubbate. ጃኬትህን አውጣና Waan intala. ጃኬትህን አውጥተህ ሰቅለህ አስፈራራኝ፣ አታስፈራራኝ። ተማም ልጅቷን ከየትም አድርግተህ ታመጣለህ። አታመጣም። የማታመጣ ከሆነ ደግሞ ሲለመን አንተንና አብዲን ምን እንደማደርግ ነው ያውቃል። ማን? አንተንና አብዲን። አብዲም በሱ ሰበብ ነው አንተ ከቤት ያወጣሃት። ሁለታችሁም ተመካክራችሁ እንዳወጣችሁ ከየትም ፈልጋችሁ ማምጣት ትችላላችሁ። አላመጣም የምትሉ ከሆነ ምን እንደሚከተላችሁ ራሳችሁ ጠብቁ፣ አስቡበት። ይሄንን Laal. ተማም Yoo kan barbaadu ta'a. እንደውም አልፈልግም ካል Wanni itti yaadu jiru. Na dhaggeeffadhu. Wanni ani itti yaadu takka hin jirtu siima. Yoo siin taane, yoo garaan intalaa si dhukkube, yoo wayiin harka keessaa qabaatte, deemuu dandeetta karaa isin deemte. Amma sa'a ammaa tanarraa. Na dhaggeeffadhu. አልሄድም። Amma sa'a ammaa tanarraa qabdee gara intala gara isii jala deemuu dandeessa. እንዴው አልሄድምማ። እንዴ የት ብዬ ነው የምሄደው? እንደውም እኔ ይሄ እሷን ተከትዬ እሄዳለሁ ስልክ እውነት መስሎክ ነው እንዴ? ሰውነት ሁሉ አይሳቅ፣ ደስ አይበልክ። ተማም እሷ የምትሄድበት እሷን አምጥቼ አንተን ራሱ ነው ከቤት የማወጣክ። ማለት አንተን ራሱ ተማም። እንደዚህ ስልክ ነው መሰለህ። ልጅቷን እኔ እናንተ ማትፈልጓት ከሆነ በሴትነቴ በምንም አስፈልጌ ሀታ ፎቶዋን ራሱ መንገድ ላይ ለጥፌ አስፈልጌ አመጣታለሁ። አየቦ ስለዚህ ልጅቷን ከየትም ፈልጌ አመጣለሁ። አምጣልኝ ብያለሁ። እሱንም ንገረው ያምጣ። አላመጣ የምትል ከሆነ እኔ ከአንተ ጋር መቀያየም አልፈልግም። አንተንም ደግሞ እንደዚህ የጮኩብህ ያኔ እውነትም ተናዳለች በዚች ልጅ ሆዷን በልቷታል ብለን ልጅቷን ከየትም ፈልገህ እንድታመጣ ነው አይደለ? አመጣህም አላመጣህም ከአንተ ጋር መጣላት አልፈልግም። አንተንም ማናደድ አልፈልግም። እኔ ልጅቷን ከየትም አምጣልኝ። አላመጣ የምትል ከሆነ እኔ ልጅቷ ያለችበት እስከምትገኝ ድረስ ከልጆቼ ጋር ልጆቼን ይዤ እወጣላለሁ ቤቱ። Aboo sa'a ammaa tanarraa ka'e kuti. አሁን አልወጣም። Ila አሁን ማታ ነው። sa'a ammaa tanarraa ka'e kuti siifi intala sani walittu argaa keessan hin darbu. Sa'a ammaa tanarraa. በእሷን ማታ ማውጣት ለምደን ነው። እኔ ማታ አልወጣም። Sa'a ቀስ kana ብዬ abboo sa'a kanarraa ka'e beeku. ተዝናንቼ ቀስ ብዬ ነው የምወጣው። እኔ ልጅቷን አፈላልጌ ላለችበት ምን ያለንበት Nuuriyaa dhageettami. An dhukkubbii biraatiin dhukkubbii biraatiin sanan dabarsin. Intala barbaadii achi deemii maal ani sii barbaadu sa'aatiin qabaadheetii ka duraan isitti dabarseeyyuu ka duraan sa'aatii kiyya sirra fixeeyyuu. Tamam. Waan bakka isiin hin geenne fuudhee isii gahee kabajaa isii malee isii godhee har'a ol baatee lafarra na ficuute. Hin dhageessa miti. አሁን የእሷ Kanaan booda የእሷ ምንም ነገር na dhaggeeffadhu. Kanaan booda waan intala sanaa maal kana keessatti kaaftee jennaan. ነጠገ ይላ ሰይድ Laal. Awwal si dhaguu tagenyu. ነጠገ ታማ mataan uffisuu kaatee tam- ሰይድ ዱረ እሷ መጀመሪያ አግኝተህ ጠይቃታል። ከቤት ከማባረር አይ ጠይቅማ። መጠየቅ አለብን። ለምን ምክንያት እንደዚህ ያደረግሽ ብለህ ጠይቃታል። ሳትጠይቅ ለምን ሊሆን እንደሰማክ ብቻ ቪዲዮ እንዳየህ አውጥተህ ትጥላታለህ። እንደ ጉማማ ጉማማ አይደለችም፣ የሰው ልጅ ነች። ሁላ 9 ወር Seenaa irraa taatama intala sana. ከአንተ እንደውም እኔ ነኝ አንጀት የሚበላኝ የእሷ ነገር ተማ Maal ta'e? እንደዚህ ማድረግክ ነዋ እንዴ። እኔም ሴት እኮ ነኝ አልኩህ እኮ። እኔም በሷ ለአንተ እንደ ሴትነት እንደ ዘመድ ለአንተ ዘመድ ሆና ቀላል ቢሆንም Akkam ture beektaa kabajaa dhiisiisa. Akkam ture beektaa? Mushi akkasii nagaa naga sookee xaxamtee gabbahuu miti. Dullaa miila isii caccabsanii oduu ishee quuxu mana kana gabbahuu turte silaa kabajaa dhiisii. Akka isin narra dalee. ሹፍ ሰይድ አይ በር እሷም Amma immoo intala sana narraa dhaabi. እሺ በሌሳ እንበሌስን እንጂ Duba maal gochuu አጥፍታለች። ማጥፋቷን ግን ሰው ከሰው ስህተት ከብረት ዝገት አይጠፋም። ሰው ያጠፋል። ሰውን የማያሳሳት የለም። ተማም ስለዚህ ስህተትሽ እንዲህ ነው ብለህ ሰው አምጥተህ እንደዚህ አድርጋለች ይህች ልጅ አማን አለብኝ ለምን እንደዚህ ያጠፋች ብለህ ሽማግሌ ፊት መጠየቅ አለብን። መጀመሪያ እሺ ነው አማና ዱላ ሰው ነው። ወንድ ልጅ ያሳሳታታል። የሴት ልጅ ልብ ደግሞ እንደ ጡታችን የተንጠለጠለ ነው። ስለዚህ የሆነ ነገር ብሏት ሊሆን ይችላል። ምን ታውቃለች እሷ። ስለዚህ ያንን አምና አዲስ ስለሆነች እምኪን የሰው ትከሻ ላይ ለምን ትቀመጫለሽ? አንቺ ደርሰሻል፣ ሰርተሽ ትበያለሽ፣ ምን አለሽ? ብዙ ነው እዚህ ሀገር ወንዶች ስንት ጀንጅነው ስንት አሳምነው ልጆችን የሚጥሉ አሉ። ግን እሱን እየሰማ እያየ አንተ ደግሞ በዘመድክ ላይ እንደዚህ ማድረግ የለብክም ሰይድ። Ati amma ተማም እና አንጀትክን ከበላክ ይሄን ነገር በዚች ልጅ ትመለሳለህ ካልክ ሐራም ነው ሰይድ። ይህች ልጅ ያለችበት አይታወቅም። haraama waan jedhu tokko. እዚህ ሀገር ብዙ ነገር አለ። አንተ ማውጣትህን ነው እንጂ ሴት ሆና የምትጎዳበትን አላየህም ወይ? የሰው ሀገር ሰው የዱርዬ መጫወቻ ትሆናለች። ሴት ልጅ በነንዳ ማድር አችልም። አንዱ ነይ ግቢ ብሏት ሀታ የዚህ ሀገር ሚስት ያለው ወንድ ራሱ አይታመንም በአሁን ጊዜ። ስለዚህ ሐራም ነው። ፈልግና አምጣትና በክብር እኔም ሰው አምጥቼ አስጠይቃታለሁ። በሶኬት መጥተህ ያላነሰ እንደገና ውጭ አውጥተህ ስትላት Nama kamaa fiddee nagaa fiti. ሰው ሞልቷል። የሚጠይቅ Waan an jedhu hin dhageette moo hin dhageettu ta'u? ማለት ነው ጋሴ ያ ከበጃ ሲታሰው ጅራ አንተ ገና Wanni sirraa barbaadamu. Natti dhiyyee nan salpha. Wanni sirraa barbaadamu. Waan an siin jedhu hin dhageette moo hin dhageettu? Maal si dhaga waan ati an taata fa'u. Hin dhageetta moo hin dhageettu? Hin dhaga'u. Hin dhageettu? Aywa. Yoo kan dhageenye taate Aywa. atii fi isiin anaa garaagarummaa qabda. Sa'a ammaa kanarraa yoo dubbii biraan irraa barbaadde malee. Dhugaa sii mala jala muree siin hin beeytani. Yoo dubbii biraan irraa barbaadde malee oduu ijoolleen tun sagalee sin dhageenye ka'e narra bahi. Na dhageessayit. Ati ከኢነራ አንተ ሁል ባይ። ጊዜ ሰው ላይ መጨው ነው እንጂ እኔ ጥፋተኛ ነኝ ይሄ ነገር ቀለጥ አደረኩኝ ብለህ ሰው ነገርኩህ እኮ አንተ ብቻ ነው ያውቃሉ አትብል። የሰውንም ስማ አልኩህ። ሁሌ ንዴት ትክ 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 ማለት ጥሩ አይደለም። የሰው ነው ነገር መስማት አለብህ እንዴ። ሁሌ እኔ ያውቃለሁ እኮ ጥሩ አይደለም። ሰይድ ማለት Amma afaan kee narraa qabdee kaatee deemte moo? እህል ሳይላመጥ ይወጣል እንዴ? አይዋጥም። እህል ሳይላመጥ እህልን አላምጦ ነገርን አንተ አስበው ነው ማውራት ያለብህ ማለት። Amma kaatee narraa gabbaata mul'atti ani ilaal. Luurii asitti mala. Akira dubbii sitti. Akira dubbii. Intala tana nama maqaa ishee biratti dhufu barbaada. Akira dubbii si mala. Yoo kan waan ani jedhu taate Ammallee si hime bara. Ilala. Yoo akka jaartitti kan waan ani jedhu kana geessu taate gurra si bu'e akira si hima beeku. Kanaan booda obsa siin qabu. Obsa takka siin qabu. Maal godhu? Nama waan intala tanaa lakkaasu. Nama huma intala tanaa maqaa natti dhahe argaa isaan hunduu. Si taatee callisee. Si hime. Na dhageeffadhu. Ana taatee callisee. Na dhageeffadhu. Hayyee. Si taatee callisee. Yoo immoo siin taane akka isiitti waan qopheeffate wayii kan jiraatu taate kootota kee gurattee kutuu ni dandeessa. Kootota. Kanaan booda. Addaamxanya. Kanaan booda waan intala tanaatti kaasan. Waan intala tanaatti kaasu, waan intala tanaatti kaasu. Intalli tun amma sababan akka waa taatee osoo jiran akkam taate? Akka feete. Akkam taate warri maal taateetta? Akka feete. Maal taateetta? Aadala ga'ee jedhaan. Aadala ga'ee guyyaa ga'ee jedhaan. Maal guyyaa mush guyyaa ga'ee guyyaa malee ati bineensa guyyaadhaan bakka baastee darbitee fi kanaafuu hanga ammaa sooftee waan ati jettee si dhaga'eemi. Ammaan booda yaa Said kabajaa keetillee si kabaje kabajaan illee si yaame si gaafadhee mitire kabajaa irra sirraa dhabee mitire ani akkuma kabajaan kiyya jiraattu boru ganama intala bakka jirtu nama gaggaafadheetumaan fidee hanga ammoo silkiin ishii cufaadha bilbila yaa gaafadha aywa fideetumaan ganama nin galchaa oo hayyamte eeyyamte oo eeyyamu baate waan ani ilmu intala nama guyyaadhaan bineensa kennu hin qabu fuudheetumaan fidee dhufa oo sin taane walumaan manuma keessa bakka tokkotti yaa si jala yan ammaan booda dubbi kee fixadhe anas sirraa ishirraa akka waan ishii sitti kaasan jiru boru ganama wallaalla. Ila geessame. Fixxee mee of keessa haqqisa kee. Aywa. Fixxee mee of keessa. Maal haqqisa? Fixxee moo fixxee of keessa. Maal godhu deemta mana as bira lataati? Way. Fixxee moo Ulee malee beektu waan biraa. Fixxee moo fixxee. Fiixu malee maal godhu deemta? Fixxee moo fixxee. Fiixu malee maal godhu deemta jedhe. Dhageettanii? Way. Waan Fidee haasofte hundaa uluma namatti kaasa. Eessaa? Mucattii tana xarafa isii geette mush fiddee mana kanatti na tosseessuu miti. Bakka isiin jirtu dhayxee dhagahee anaaf isii. Mee laala. Anaaf isii Walumaan itti laala. nyaadhu itti dhugi. Hayyee. Tamam. Atii fi achumatti hafta. Boru wallaalla. Boru wallaalla hin jedhu. Sii himee. Tamam boru wallaalla. Boru ganama asuma jirra bakka tokkotti. Kulaa sana irratti ol seenii. Tamam wallaalla. Hordoftoota fi kabajatoota kiyyaa akkuma argitan kana aaraan akka nama aaree fakkaadhee irratti iyyee takka isa irratti sagalee ol fudhuu miti. Abbaan kiyyatti sayiditti takka nyaaratti gurillee hin beeku. Aarullee of keessatti qabadheetuman waan nama bochisullee yoo taate hordoftoota kiyya keessa garaa kiyya keessa boo'ee dhatanii akkana dabarsaa malee takkaa sitti isarratti sagalee ol fuudhee እትዬም ቤኩ ግን ያው ምን ላድርግ፣ የልጅቷ ነገር ሆዷ በጣም ሆዴን ቆረጠኝ፣ በጣም አመመኝ። ሴት መሆን ነኝ፣ እኔም ሴት ልጅ አለኝ። ነገ ተነገ ወዲያ ምን እንደሚደርስባት አላቅም፣ ማን ጋር እንዳለችም አላቅም። ስለዚህ ሰይድን እንዳያችሁት ነው ብለው ብሰራው እምቢ አለ። ምንም አልፈነከትም ብሏል እና ቤተሰቦቼ ድዋይ አድርጉልኝ። ከሰው ጭቅጭቅና ከሰው ጩኸት ድዋይ ይበልጣል እና ለሁሉም ነገር ፈጣሪ አላህ ሁሉም ነገር ያስማማልን። ባያለንበት ፈጣሪ አላህ ሰላሙን ያወርድንላችኋለሁ። Nagaan naa bulaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya naa jiraadhaa du'aa naa yaadadhaa isiniin jedha. Halkan gaarii isin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.